Akam jirtu fayyaa keessanii daawwattoonni BMM Entertainment. BMM Entertainment jechuun Buzeeks Multimedia. Multimediaan kun yeroo garaa garaatti dhiyootti jechuudha. Yeroo dhiyootti waan garaa garaa isin dhiyeessuudhaaf, isin bohaarsuudhaaf, isin bashannansuudhaaf qophii isaa xumuree jira. Kanaan duraaf ammalleen YouTube ni jiru Buzee Takkee Official kan jedhu qobaatti jira. Garuu amma akka haaraatti absensii haaraadhaan bifa haaraadhaan itti deemuudhaaf dirqama YouTube kun barbaachisaa waan ta'eef amma oduun isin ilaalu. Oduun isin ilaalu. Subscribe godhaa jirti. Yes. Ilaaltan ishee sunis gurbaanni kunis aboo galatoomaa dhugaa rabbina. Kanaafi kan na waraabaa jiru immoo duraan dursee amma Kallachaa Film Production Maammootu Jooti. Yeroo dhiyoorraa ammarraa eegallee jechuudha. Ammarraa eegallee. Isin bohaarsuudhaaf isin bashannansuudhaaf viidiyoo kana kan isin waraabaa jiruuf yeroo dhiyootti sirbi intala gurraatti furduu ilaan mana geessu bareedduun kosu asirratti dhiyaata isa sana daawwachuudhaaf kolfuudhaaf bashannanuudhaaf sabiskiraayib gochuun isin irraa eegama mee amma sirba tokko isiniiti sirba tokko isinii sirba kan jedhaa. Ulalen la fasena da bayeda kanziya de tu romo seniram patu ulalen la fasena da bayeda kanziya de tu romo seniram patu. Kawalif de botan sagal tamitu ko lele walargan walib boboyani imin mambidadan nebu bilizuma gabazo babadan lalen lapasinada bayeda ziyadatu romon. Isinitti dheeressu gabaabsee mana isinis bire. Kanaaf akkuma amma jedhe egaa subscribe gochuu hin dagatina. Yeroo dhiyootti sirboonni ammayyaa'oo fi hawwatoo entertainmentii sirriitti bareedaa isin dhiyeessuudhaaf Kallachaa Film Productionii fi Comedian Buzeex akkasumas Hiriyaakoo Takkeenis yeroo itti walagarree wanti nuti yeroo ammaa kana hojiin dhimma koronaa wal qabatee dhimma qorannaa wal qabatee waan babbadee jiruuf argaa hin jirru gargar babbannee jirannullee jechuudha. Kanaaf waan isin eeggachuu qabdan abdachuu qabdan fiilmii hawwatoo kiliippii hawwatoo ta'an akkuma namas itti mee Kallachaa Production Maammoo Tuujoo wajjin wal taane isin dhiyeessina. Akkasumas yeroo ammaa kana hojii YouTube ijoollee keenya hojii onlaayinii sirreessuudhaaf kan argamu maal jedhamanii Universal Marketing PLC jedhama. Isaanis yeroo ammaa kana deeggarsa guddaa gochuurratti argamu isatti argamu kagumaamee hoteela kagumaamee liidataa gamoo Awaash irratti argamu jechuudha. Kanaaf hundi keessan bakka jirtan teessanii kana daawwachaa jirtan ammallee irra deebi'ee kan isiniin jedhu intertainmentii kana sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yeroo dhiyoo keessatti akkasiin nu guddistan abdii guddaan qabu. Namicha tokkotu waltajjiitti bahee sirba ture qaba tokko. Hin sirbaa sagaleen isaa hin gamaal akka teessitti ni immoo. Sana booddee hin sirba daggutu. Sana booda akkuma ta'ee xumure. Uummanni lafaa kee harkaa raararaa godhee rukutaa. Gammadeeti gadi ba'ee nama keessaa tokkoof itti waamee akkam ture sirbi koo innan. Sirbi kee baay'ee gaarii ture. Maal garuu otu reediyoodhaan gootee ta'e baay'ee gaarii ture. Maaliif innan silaa cufee hin taa'a kolfitaniitu. Kanaaf sabiskiraayib gochuun dagatina. Kallachaa Film Production Maammootu Joos yaadadhaa kiliippii garaagaraa isin waraabuudhaaf dhaloota amma kun dhaloota danda'amu miti. Aartii Oromoo kana New Generationiin kun kallattii garaagaraatiin aartii kana guddisuudhaaf kan deemaa jiran keessaa ispiidii cimaa irratti kan argamu Kallachaa Film Production
sans YouTube mata sans entertainment mata sans din isni dufu asu martin beksu barbada BMM Buzex Multimedia Entertainment. You love it, you like it, you subscribe it, you share it, you telegram it, gram it, kilogram it, WhatsApp it, warm up it, app it, akka share na goten Facebook it, book it, email it, ilmo unumatu akkasin share na goten abdi gudanga kana viyu nadawochu kesani bay galatoma arraf video ga abdu kana Office in Bakes Udap. BMM to Malakata Stimurap. Rufe, Mamotucho, Kalecha Film Production, Kalecha Film Production, and Debian Mas Kalecha Film Production, Mamotu Joti, Lagata Botargana, Kota, Nuajin Ojeta, Wajin Gudana, Wajin Artigudina, Wajin Tapapana, Wajin Namatana, Isin in Jena, Galatoma.